Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجارني الله وإياكم من النار. أيها الأحبة في الله، نقف في هذا اليوم نسأل الله تبارك وتعالى الذين ذهبت أقدامهم إلى بيت من بيوت الله ألا تذهب أقدامهم إلى النار يوم القيامة يا رب العالمين. أيها الأحبة في الله، أقف معكم مع حديث من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي نعرض عليه أنفسنا وننظر أين نحن من هذا الحديث، أم أنت من هذا أو من هذا. روى الترمذي في سننه من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من الناس ناسا مفاتيح للخير مغاليق للشر، وإن من الناس ناسا مغلاق للخير ومفتاح للشر، فطوبى لمن جعل الله الخير على يديه، فويل لمن جعل الله الشر على يديه. تعالوا، هذا الحديث يوزن به الرجال، ونزن أنفسنا ونعرض أنفسنا على هذا الحديث حتى ننظر أين نحن. هذا الحديث توزن به الرجال من النقص من أهل الكمال. حديثني أنا وأني خطبانتي وأني نسند دبتو: كن مفتاحا للخير، كن مفتاحا للخير. لماذا؟ لأن نبيك صلى الله عليه وسلم قال: وإن من الناس ناسا. قسم النبي صلى الله عليه وسلم الناس إلى قسمين: قسم في يده خير، قسم في يده شر. أنت من من؟ من من في يده خير أم ممن في يده شر؟ فكيف هذا؟ Obboleeyyan kiyya ka abboota, ka obboleeyyanii, ka hawwota, har'a yeroo gabaabduu bakka kana waliin jirru kana keessatti wanni ani isiniif ufillee yaadachiisu hadiisa tokko ka Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam dubbate, ka namni irratti uf laaluu danda'u, ka irra uf fidee uf umazzanuu danda'u isa isinittiin hima. Dura ani as agartee lubbuu tiyyatti hime, eega siinu martuu achi keessatti uf laalla. هذا الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن من الناس ناسا، nama kan irraa nama jira jedhe, nama wayii jira jedhe سبحانه وتعالى كربين. إن من الناس ناسا جعل الله على يديه الخير، nama kan irraa nama Rabbiin harka isaa irra khayrii kaayee jira jedhe. Khayrii harka kan kee irra kaaye. إذا حضر حضر الخير، yoo inni bakka inni dhufe khayrii waliin dhufa. وإذا تكلم تكلم الخير، وإذا قال صدق، yoo waa dubbate dhugaadha wanni inni jedhu. Bakka inni taa'e khayrii waliin taa'a, bakka inni deeme khayrii waliin deema, waan inni dalagu khayrii waliin jira, ijji isaa khayrii laalti. Gurri isaa khayrii dhagaya. Arrabni isaa khayrii dubbata. Wa inna mina nnaasi naasa. Nama akkasii jira jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Allahumma salli alaa Muhammad. Allahu akbar kabiir. Ka biraa hoo jennaan anna annaasa haadha kalcaafiya wallaahi haadha yuctabaru kalcaafiya ligayrihim. Namni akkanaa kun akkamiin laalama jennaan akka nama agartee dawaa nama dhukkubsateef hawaasa dhukkubsateef hawaasa rakkateef ka akkanaa kun dawa jedhe Rasuulli alayhi salaatu akka dawaatiin laalama jedhe. لأنه خير وفي فكرته خير وفي قوله خير وفي نظرته خير wanni inni dalagu kulliin khayr. فطوبى فطوبى gammachuu yaa gammachuu. طوبى jechuun kuni قال أهل العلم طوبى jechuun kuni jannata isaaf jira jechuu jedha ma'anaan isaa. Takkaahu طوبى jechuun kuni muka takka ta agartee jannata keessan Rabbiin isii tolche ka Rabbi isii dhaabe ka namni jala deemeellee waggaa meeqatti irraa kutuu hin dandeenye. ولو سار الراكب تحت ظلها 100 سنة ما يقطعها. Waggaa 100 osoo yaabbatee namni yaabbiin jala deeme gaaddisan jala dabruu kan dandeenye jedhe Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Takkaa isa. وفي كل خير وسعادة nama kanaaf khayritu isaaf jira sa'aadatu isaaf jira. طوبى لمن جعل الله على يديه الخير. Nama Rabbi harka khayrii isaa harka isaa isa khayrii kaa'e. Khayrii jechuun كل ما يحبه الله ويرضاه من القول والأعمال الظاهرة والباطنة. Khayrii jechuun dalagaa Rabbi sii jaalatu. Dalagaa jechaan Rabbi sii jaalatu. Dalagaa gochaan Rabbi sii jaalatu. Dalagaa yaadaan Rabbi sii jaalatu. Khayrii jechuun kan nama Rabbi yaada isaa khayrii keessa kaa'e. Nama yaada Rabbi harka isaa keessa khayrii kaa'e. Isa saniif waa gammachuun tolte jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Okay. Kuni paartii tokko. Paartii duraati. ويل yaa badii jedhe Rasuulli amma asitti ilaala. Kan ammataa keessatti. ويل yaa badii sitti buute. لمن جعل الله على يديه الشر. لمن جعل الله مفتاحا للشر ومغلاقا للخير. Nama Rabbiin nama kanarraa nama Rabbiin waan khayrii jedhamte cufa isaan qollafu jira jedhe Rasuulli. Bakka khayrii takka argamnaan qaata gartee waan dhaheen dhahee kanarraa balleessa. Bakkee sharrii argamnaan qaata guruupii tore. Kanaaf duuba gartee nama kanaa badiin sabatte jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Nu amma hadiisa kanarra uffinnee of halaallu obboleeyyanti. An nama khayrii Rabbi harka kiyyarra banaa jiru moo nama sharriin bakka an gayetti banamaa jirtu jechuu uf halaallu. Miizaana haa goonu. هذا هو خلاص هذه رسالة واضحة. Ergaan tiya gabaabduun tan. كن مفتاحا للخير hin dagatin. Nama agartee khayrii ka qulfiin harka isaa jirtu khayrii harka isaa jirtu ta'i jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa biraa keessatti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam إن لله أقواما اختصهم الله بالنعم لمنافع العباد. Ummata kana banii Aadam kanarra warra Rabbiin subhaana wa ta'ala isa qopheesse jira jedhe warra Rabbi waa bira kaa'ee jira jedhe. اختصهم الله isa adda Rabbiin isaan agarte waa keessa kaa'e. اختصهم الله بالنعم qananii wayii Rabbiin isaan bira kaa'e. Khayrii wayii Rabbi isaan bira kaa'e. Waan namni biraan qabne. Maaliif haa namaan cabsuuf haa namaan miidhuuf osoo hin ta'in لمنافع العباد akka inni gabroota ofii akka inni agartee faayidaa hawaasaa godhuuf akka inni ummata ofii gargaaruuf nama Rabbi khayrii harka isaa keessa kaa'ee jira jedhe Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Mee khayriin harka keenya jirtu ta nu hawaasa keenyaan gargaaruu dandeenyu ta ofiin gargaaruu dandeenyu ta Rabbi si bira kaa'e hagam? Yaa nama Rabbi waa si barsiise khayriin si bira hin jirtu. Yaa nama Rabbi horii sii kenne khayriin si bira hin jirtu. Yaa nama Rabbi aqlii sii kenne khayriin si bira hin jirtu. Yaa nama Rabbi agartee gurra sii kenne ija sii kenne khayriin si bira hin jirtu. Khayriin xiqqoon hin jiru. اختصهم الله بالنعم jedhe faayidaa hedduu sii kenne. Osoo Rabbiin fayyaa sirraa fudhatee mana taa'aa oolte hoo? Osoo Rabbiin ija sirraa fudhatee waan duniyaa argu kan arguu baattee hoo? Osoo Rabbiin gurra kee sirraa fudhateetiin waan amma biyyi dhaga'u kana dhaga'uu baattee hoo? Subhaanallah. هذه نعم والله العظيم. انظروا اختصهم الله بالنعم ايه لا لكي تتجبر على خلقه وعباده akka ati gabroota isaa kana irratti ol aantummaa mul'iftu osoo hin ta'in akka ati agartee gabroota kana fayyaduuf Rabbi si kenne meeshaa kana. Meeshaan kun ka Rabbiiti. Rabbi kanaaf nu kennee haa beeynu gabroota Rabbi. Ikhtassahum Allahu binni'am. Fa'idaa bazaluuhaa. Yoomi jennaan yoo isaan waan san baasanii kennanii akka agartee faayidaan irraa argamu taasisan, Rabbiin agartee subhaanahu wa ta'aalaa faayidaa isaanii buusa. Wa idhaa manacuuhaa. Yoo isaan dhoorgatan ammoo waan Rabbi isaanii kenne kana faayidaa godhuunii dhaban, hawwalaha Allaahu ilaa ghayrihim. Nama biraatitti Rabbi isinirraa jijjiira jedha. Nama biraa inna Allaaha Qaala Allaahu fii kitaabih, Inna Allaaha laa yughayyiru maa biqawm Inna Allaaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiruu maa bianfusihim hattaa tughayyir anta nafsaka min mawqi'ika alladhii kunta fiih hattaa tataharrak hattaa tataharraka shu'uuruk hattaa tataharrar damaa'iruk Inna Allaaha laa yughayyiru maa biqawmin. Haga ati sochootutti, haga ati agartee uf jijjiirtutti Rabbiin akkanumaan agartee qara sii kenne, meeshaa sii kenne, meeshaa Rabbi sii kenne kana uf jijjiiri nuun je'e Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Qananiin takkas hin dhuftu je'e haga ummanni agartee waan irra jiran irraa jijjiiramanii gara kheyrii deebi'aniititti. Yoo salphinna keessa jiraatellee salphinna kana keessaa hin bahu je'a Rabbiin hattaa yughayyiruu maa bi anfusihim haga waan salphinna keessa jiran kana irraa uf jijjiiranitti. Salphinna yoo isiniin jedhu isinii gala, akkanumatti isinii gala, keessa deemee sharhii godhuun hin barbaachisu. Isin marti uqalaa'a, warra agartee aqliin isaa guutu'uuti. Salphinna, salphinna maraa. Duuba kun kheyran mata dureen teenna kun miftaahan lil kheyr. Mee Rabbi Rasuulli akkas je'e ani amma kheyriin harka kiyyarra banamte maali jennee of haa laallu nu martinu. Mee kheyriin harka kiyyarra banamte ah maashaa Allah alhamdulillah masjida Rabbii ijaarannee jirra kheyrii takka keessaa izi takka waan agartee laakkayannu keessa Rabbi nurraa haa qeebalu. Dubbii yoo Rabbi namarraa qeebale ammoo jabduun sani agartee wanni ati laakkattu khayrii ati laakkattu keessa annaka banayta baytan min buyuutillaahi azza wa jal liyu'bada Allaaha fiih wa tutlaa fiihi kitaabullaahi azza wa jal mana Rabbii ijaarree gabroonni Rabbii Rabbiin itti gabbaru jirti. Waan dalayne keessaayi khayri miftaah kun miftaaha lil khayr kana keessattillee namuma Rabbi miftaaha isa godhe jira warra Rabbi khayrima kanaaf balbala isaa bane jira warra Rabbi harka isaa bane jira yaa ummata keenna yaa warra khayriin isa soyxe yaa warra Rabbiin tola itti oole yaa warra Rabbiin isaan gammachiise iimaanaan Allahu akbaru kabiira. قال النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أبي هريرة مر النبي صلى الله عليه وسلم على قوم وهم جلوس فقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بخيركم من شركم فسكت القوم Wayta Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam gaaf tokko ummata tokko dhufanii ka akkatti taa'u jiran, faqaala lahum alaa ukhbirukum bikhayrikum ay min sharrikum fasakata alqawm li'annahum yani li'annahum hadhihi fadiha fadiha yani an tuusafa bi'annaka asharru nnaasi fil ard. Duuba Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam wayta ummanni rifatanii cal'isan, Nama mee isin himuu je'e Rasuulli. Nama kheyrii isinitti himuu, nama sharriillee isinitti himuu je'e Rasuulli. Nama badaa fi nama kheyrii isinii himuu je'een. Nama badaa fi nama kheyrii qabu. Ee nutti himi yaa ergamaa Rabbii. Faqaala kheyrukum man yurjaa kheyruhu wa yu'manu sharruhu. Haadha huwa khayrukum man yurjaa khayruhu nama caalaa jechuun nama khayriin inni qabu irraa kajeelamtu jedhe faaydaa nuu buusa jedhanii nama beekkomsa inni qabu faaydaa nuu buusa dhee biyyi irraa kajeelatu khayrii namaa jechuun nama horii qabu horiin isaa nu fayyada dhee biyyi irraa kajeellaa qabu namni faaydaa qabu Nama agartee yaada bareedduu qabu ka agartee yoo inni yaada san fide yaada kanaan yaadni kun nu ijaara jedhee hawaasni gammachuu irraa qabu. Man yurjaa khayruhu eennu anta? Man namni mee ani khayrimma nama khayriin tee kajeelamtu nama jedhu amma osoo harka baasaa jedhanii hin sodaanna wallaahi billaahi. Man yurjaa khayruhu san qofaa miti. Wa yu'manu sharruhu nama ammallee ummanni hamtuun nama kanaa nun tuuyxu jechuu irraa nagaha bahe jedhe. Namni kun hammeenna nuun qabu jechaa ka garaan ummataa itti amane. Isin kana nu eessarra bakka tanarra? Mee bakka tana keessa of kaaya namni marti wallaahi billaahi ana haga bahutti ani nama ummanni hamtuun nama kana biraan nun tuuyxu jedhee na amanu. Ani nama ummanni kheyriin Abdurrahiim qabu nu geetti je'ee na amanu, isin marti akkasitti uf laalaa. Mee kheyriin isin agartee, haadhaa huwa kheyrukum, caalaa namaa jechuun kana. Alaa ukhbirukum bisharrikum, sharrii hoo ka akkamii jennaan, badaa namaa jechuun, fokkataa namaa jechuun, abaaramaa namaa jechuun ka akkami jennaan, faqaala man laa yurjaa kheyruhu. Wallaahi nama kheyriin isaa hin kajeelamne jedhe. Nama qabeenna inni qaburraa homaa biyyi irraa hin abdanne. Nama beekkomsa inni qaburraa homaa biyyi irraa abdii hin qabne. Waan uu godhaaf isa hin eegganne. Nama gartee yaada inni qabu hawaasni homaa irraa hin eegganne. Badaa namaa jechuun kana. Uf mazzanaa yaa ummata keenya. Eessa akka jirru uf laalaa. Ani khuxbaan tiyya hin dheerattu har'a. Hin gabaabsa gartee. Gorsa jecha kana lamaan qofaan isin dhiisuu fedha. Guddatteef gaalatti hin fe'an jedhan agartee ummanni keenya wayita mammaaku. Guddatteef dubbii kalimateen kalimaa muujaza yani tanfa'uka walaa tadurruka, wallaahi billahi kalimaa gabaabduu yoo isii dhageenne bu'aa irraa arganna, yoo ammootu Rabbiin kalimaa takkattii keessa illee bu'aa nuu kaa'e. Man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharruhu, nama hamtuu inni deemuun namni irraa of hin amanne jedhe. Maal nutti fidin, maal nuun jedhin, maal nu godhin? Badaa namaa jechuun sani jedhe, ka agartee ummanni irraa of. Allahumma najjinaa, yaa Rabbii kiyya nuti isi sharrii deemtu kullii keessaa agartee. Haadha huwa rasuulu sallallahu alaihi wasallam akhbarana as-sadiqul amiin, wallahi al-aziim akhbara khayru sharrukum man laa yurjaa khayru. Wallahi khayrii takka irraa kan kajeelle jira jedhe banii aadam kana keessa. Walaa yu'manu sharruhu, wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu man laa yu'minu jaaruhu bawaa'iqahu jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa muttafaqaatitti. Namni iimaana hin qabu jedhe, Rabbiin isinii kakadhe, namni ollaan isaa, gandi inni keessa raatu, hawaasni inni keessa jiru hamtuu isaan amanne, dhara isaan amanne, waan inni agartee kana abdii itti hin qabne, namni sun osoo haga fedhellee iimaana himate iimaana hin qabu jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf obboleeyyan kiyya, nu eessa akka jirru hadiisa kana keessatti uf haa laallu. Nu nama kheyrii Rabbi harka keennarra banu moo nama agartee sharriin harka keennarra jirtu jechaa uf haa laallu. Har'a tanumaan haa gallu. Namni kun sharrii keessatti, anna annaasa amaama alkhayri washarri yanqasimuuna ilaa thalathati aqsaam, anna annaas fil khayri washar yanqasimuuna ilaa thalathati aqsaam, bakka saditti addaan qoodaman namni agartee sharrii fi khayrii keessatti. Tokko, man idhaa wajada sharra, Allah idhaa wajada sharra, hamtuu wayii hawaasa keessatti dhagaye bar, nama wayii irratti waan hamtuu dhagaye bar, fataha albaab li'annahu sharrun wa qabiihun, yoo qaata balbala bane jedhe. Biyya keessatti agartee ripoortii feesbuukii fi maalii fi tuutarii fi ya watsaappii fi waan jiru kana maraan oduun qaata biyya mara wal geette agarte bar, ebelu akkas ta'ee bar, ebelu akkas ta'ee bar, laa ilaaha illallah, fataha albaaba baaba sharri kulla, hadha huwa juz'un minhu. Namni gariin ka akkanaati. Tokko hoo ka akkami jennaan, hadha sharrun, kuni bada. Wa min annaasi man idhaa wajada sharra, waan hamtuu takka yoo dhagaye, waan badduu takka hawaasa keessatti yoo arge, haawala an yaqfilaha, akka isiin hin facaane, akka isiin olii gadi hin deemne achumatti qabuu ka barbaadu, ka hawaasa kan akka inni hin diigamne godhu, ka hawaasa kan akka inni agartee ammootuyyuu jabaatu taasisu, hawaasa kanaaf bu'aa ka qabu jecha, suni amiina jedhaniin ka akkasiisanii. Tokko ammoo ka sadaffaa salbii jedhaniin. Salbii jechuun homaa laa khayrii sharriillee banee olii gadi hin oofu, wayta argamtellee maa argamte je'ee irraa diffeensi hin godhu, achumatti agartee taa'eetuma laala je'e, agartee gara lachuu hin jiru, laa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa'i. Garasillee hin jiru, garanallee hin jiru. Namni sadiin kanatti addaan qoodama. Yoo laaltan banima Aadam kana, addunyaa tana yoo isin laaltan, haza huwa khalas. Nu kulliin akkana jirra amma osoo nu laal osoo wallaahi al'aziim wanni nuun teesti godhan wayii jiraatee nu laalani, garaa keenna bananii nu laalani, akkanatti uf agarraa maal jettan jara? Soba namni kana jedhu hin jiru. Isin warri as teteettanii na laaltan kun kulliin keessan mataan keessan calculate godhu jira, dubbiin sheeyni kun jedhu, dubbiin Abdurrahiim jedhaa jirtu tun dhuga moo soba moo, ani keeyrii hagam hojjadhee jira, hamtuu hagamtu narraa argama, qaata calculate gootanii argattan isinuyyuu. Ha? Maybe 100%. Ha? 100 out 100 yookiin 10 out 10, 5 out 5, masha Allah, I'm good. Gara mara yoo laaltan homa argitan yaa ummata keenya? je'e Maalik ibnu Diinaar rahmatullahi alayh, Wasaahib Wasaahib shiraara annaasi wasaahib khiyaara annaasi tanjuu musallamaa. Wasaahib khiyaara annaasi tanjuu musallamaa. Wasaahib shiraara annaasi fayawman tandamaa. Aquulu qawlii haadhaa wa astaghfirullaaha lii wa lakum fastaghfiruuhu innahu ghaffaarun liman taaba wa aamana wa amila saalihan thumma ihtadaa. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين أما بعد. Gorsi kiyya ka tare, khuxbaan tiyya gabaabduun, Rabbiin barakaa keessa haa kaa'u, nuhiin kuni bakka sadiin kanatti akka jirru, khayrii harka keennarra khayriin jiraachuu akka dandeettu, yookiin agartee Rabbiin harka keennarra khayrii akka banuu danda'u, yookiin nama sharrima qofa olii ka oofullee ta'uu namni akka danda'u hadiisa kanarraa hadha barannee jirra jecha. Darsiin teenna ta har'aa kana fakkaatti. Hawaasa kana keessa nama kheyrii qabu jira jechuullee dubbannee jirra. Nama kana keessa nama agartee ammootu kheyriin isaa kajeelamtuu jira jennee dubbannee jirra. Nama sharriin isaallee sodaatamtu jira jennee dubbannee jirra. Kanaaf nama kheyriin isaa kajeelamtu Rabbiin nu haa godhu Rabbii keenya kadhataa. Nama sharriin isaa sodaatamtu Rabbiin nun godhin jennee Rabbii keenya kadhataa. Duuba dhaamsi kiyya. Khutbaa tiyya asittiin xumuree. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا مجيب دعوة المضطرين. يا ربي si kadhanne, yaa Rabbi, gartee kheyrii jirtu yaa Rabbi nu waffaqi, sharru jirtu yaa Rabbi nurraa dhoorgi. Hawaasa keenya ka biyyatti dhumaa jiru san, ka beellillee fixaartu san, ka diinnillee fixaa jirtu, yaa Rabbi bira nuu dhaabadhu. Haa gargaarsi keeti yaa Rabbi gargaarsa kan kee nuu buusi. اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم انصرهم بنصرك، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم يا رب العالمين، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا يا رب العالمين. Duuba ummata gartee garaan isaa qullaa jiru, ka qaamni isaa daaraan qullaa jiru, eegasii diinni itti agartee liyyuu poolisiin itti banee diinni akkasittiin hawaasa keenya kana miidhutti jira. Waan biraa yoo dadhabne du'aayii godhuun nurra haa jiraatu yaa ummata keenya. Kanaafillee shu'uura haa godhannu. Wanni reefa agartee salphina keessa jiru keessa Rabbi nu haa baasu ani isiniin jedhu dubbiin cinaan tanuma fa'aayyuu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله.